Barri isaa fagoo miti. Ijaarro ijoollummaan hireen isa fuutee jireenya daandii eegalchiifte. Eessa deemuuf taata? Akkana ol ba'uuf ta'a. Hin fagaattaa? Hin fagaadhu. Taliileen illee beeshoomtee jirti. Aniif taliilee suma eeggataarraa mee socho'itii nutti deemi. Jireenya daandii kanaan ollaa baadiyyaa irra deemaa waan nyaatan barbaaduuf kadhaan hojii idilee isaa ta'us guyyaa tokko xoroshoo argachuun milkaa'aa guyyaa kaan arrabsoon keessummeeffamaa qoonqoo beela garaa fi dheebuu imala kadhaarraa waggootaaf isa hin daangessine. Ijaarro imala kadhaa taasisuun galaa argateen guyyoota hedduuf obboleettii isaatiif qabatee galuun kennaafii ture. Obboleettiin isaa Taliileen galaa obboleessa isaarraa argatteen abbaa isaa Guutuu jireenya isaa siree idileeffateef kennaa wajjin nyaataa turan. Gadadoon beelaa fi dheebuu manaa isa baaftus hambaan nyaataa balfatti gatame keessaa argamu xinsammuu isaa utubee fi wabii jireenyaa guyyaa tokkoo ta'uufii hin dandeenye. Inumaayyuu yaadaan qora qalbii cabee guyyaa dhalootaa isaa akka abaaratu isa taasiseera. Guyyaa tokko jireenya qormaataan guuttamee fi abdii hegeree dukkanaan haguuggame kana irra aanuuf ilma isaa tokkicha qabu barsiisuuf Deebisotti lafa qonnaa dirra waggaa torbaaf gurguruuf murteesse. Maal ajamte? Hadha wanti ganamaaf dhufeefi sillee si dhukkuba jechuu dhaga'e. Lafa kan keessan illee yoo ilaalu qotamee hin jiru. Lafa kana horoo lafa baasaaraa jedheetuma Na hubachuu yoo naa kireessite qotuu barbaade. Laftillee ka lafa ba'e irra na kireessiteetti kireeffadhee haa qotuu jechaafi tana si hubachuuf dhufe. Tuni tun waammichu anillee namu akkana qara na, na, na dubbisu dhabeeti akkana kophaa kee mukaa oola. Kunis na jalaa gabbuuteeti akkanuma ijaan laala'aara. Tun waan toltuuti taani kottaa kenneera. Taan ammoo rakkina ijoolleetii fi yeroo dheeraa ani gara haga. Womaa rakkoo hin qabu. Waggaa dheeraallee jettanii waan ijoollee keessanillee ta'a, waan isinillee ta'a, waan itti yaadamtanillee isinii ta'a. Mee waggaama dheeraa sanyuun akka reessaa. Ho'a. Mee ta waggaa 10 tun hin fagaatti, mee torbuma haa dhaabnu. Gaafa tokko adaadaan Ijaaroo gaafii dhibee isaatiif waan bira dhufteef, Isin malee eenyuun qaba anillee ko'oon na fageesse malee waa akkana fagaachuu barbaade ilma ayyaan isin malee eenyuun qaba ijoolleen illee yaa rabbii kiyya ijaaroo daran deema. Ijaaroo. Taliileen amaanaadhaan adaadaadhaaf dabarfamtee kennamte. Gaafa adaadaan Taliilee qabattee deemtu Deebiso dhokatee muka jala taa'ee dhaadataa ture. Guyyaan du'a keetii hadha. Adaa ani lafa kee haa kireeffadhuuf taata. Lafa kee hin kireeffadhu si ajjeesee fudhadha malee. Jedhee akkuma adaadaan Taliilee qabattee deemteen saanqaa saaqee ol seenuun ukkaamsuun erga ajjeesee tursiisuun gammachuu kan dhandhamaa jiru Deebiso guyyaa guutuu ukkaamsu ragaa qabiyyee lafaa fudhachuun kaayyoo guddaa isaa waan tureef Kanaanis milkaa'inna gonfatee icitii godhee boqonnaa jireenyaa gammachuu eegaluuf of amansiise. Ijaaro mana barnootaa deemee achumaan galgalaan ollaa irra deemaa waan hirbaataaf ta'u galaa godhatee yeroo gara manaa galu abbaan isaa ukkaamfamee addunyaarraa boqateera. Ijaaro akkuma mana seeneen galaa harkaa qabu abbaaf kenna jedhee yeroo abbaa isaa jedhee yaamu Guutuun jalaa dubbachuu hin dandeenne. Ijaaru suuta jedhee yeroo fuula abbaa isaa ol qabu abbaan isaa akka lubbuun hin jirre bare. Naasuun mogolee isa buuftee imimmaan roobsee gadoodus abbaa isaa Guutuu deeffachuu hin dandeenye. Du'a abbaa isaatiin gaaddidduu gaddaatiin marfamee gogiinsa dheebuu laphee kan isa baasu imimmaan isaa ture. Ijaaroo gadda abbaa isaatiif jajjabina hamilee dhabee waggootaaf gaaddidduu isaa wajjin muukuu bahaa jiraatus kaayyoo abbaan isaaf jedhee lafa gurgure keessa isaa waan buleef gara barnootaatti fuulleeffachuuf murteesse.